Afaan Oromootu gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Afaan Oromoodha gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Qooqa Oromoodha sagalee bilisa kan raadiyoo cabsa jaame kaaleessa. Afaan safuun natti ta'ee biyyoolessa harramee kan tamii itti wal barsiisa. Qooqa Oromoodha sagalee bilisa kan raadiyoo cabsa jedhame kaaleessa. Afaan safuun natti ta'ee biyyoolessa harramee kan tamii itti wal barsiisa. Afaan Oromootu gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Afaan Oromoodha gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Lakkaawameen dhumu cirracha jechisa dubbii fiduu fitu kuusa makmaaksisa. Hibboo fi sheekoodha mi'a foolasa irrattiin bohaarsa dhaloota dhaalchisa. Lakkaawameen dhumu cirracha jechisa dubbii fiduu fitu kuusa makmaaksisa. Hibboo fi sheekoodha mi'a foolasa irrattiin bohaarsa dhaloota dhaalchisa. Afaan Oromootu gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Afaan Oromoodha gay Oromoo boonsisa. Aadaa teenya wajji gay jabaadhaa guddisa. Dhaloota dhaalchisa wayii. Ulaagaa saafummaa dhandarraa jireenya taliigamaan bulti sirna gadaa keenya. Odaa fi hurmaata safuu seenaa teenya taphattee deeffannee.